عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله عليه. عليه الصلاة والسلام على خير خلقك محمد نبينا صلى الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه التوفيق ومنه الإعانة على اتباع أقوم طريق، وأشهد أن لا إله إلا الله حقا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدقا. أما بعد، كبجمتو تبلي وانكيا برنوني كينك الرجل قبنو برنوتا هاروا سنس mata duree waan gabrichi beekuu qabuu ka jedhu. Erga kana kitaaba keenna kana jalqabuudhaaf abbichi kitaabaa akka jedhu: فإن أوجب الواجبات وأهم المهمات، irra dirqamni dirqamaa, irra yaachistuun yaachistuuwwanii، معرفة العبد ربه، gabrichi rabbii isaa beekuudha، ودينه، diin isaallee beekuudha، ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم، nabiyyii isaa Muhammadiinillee beekuudha. Maaliifi? لأن الله خلق الجن والإنس، rabbituuyyu jinnii fi namallee uume، لعبادته، akka isa gabbaraniif، وأمرهم بها، na gabbaraa jedhee itti eemare. والدليل قوله تعالى، ragaan jecha rabbii ol taheeti: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، jinniif namalleen uumne haa na gabbaraniif malee jedha. سورة الذاريات آية 56. وقوله تعالى، ammas ragaan jecha rabbiiti: يا أيها الناس اعبدوا ربكم، yaa ilma namaa rabbii keessan gabbaraa jedha. وإقامة العبادة، عبادة rabbii dhaabuun، تكون، ni taati، بمعرفة ثلاثة أصول، hundee sadihii baruudhaani. الأول، hundeen tokkoffaa، معرفة المعبود، gabbaramaa beekuu. الثاني، kan lammataa، معرفة صفة عبادته، akka itti isa gabbaran beekuu. الثالث، kan sadaffaa، معرفة المبلغ عنه، nama rabbirraa cibaadaa san akka itti gabbaran namatti geessu baruudha. إذن فالمعبود، gabbaramaan، هو الله، rabbii Allahaadha. وصفة عبادته، akkaataan isatti gabbaran، هي الدين، amantiidha، الذي يعبد به، ka rabbiin ittiin gabbaramu. والمبلغ عنه، ka rabbirraa gara gabrootaa geessu، هو رسول الله صلى الله عليه وسلم، inni ergamaa rabbiiti. وهذه المعارف الثلاث، beekumni sadeen amma dubbatame kuni، beekumsa gabbaramaa, sifa itti gabbaranii fi akka itti gabbaran namatti geesse baruun kuni، هي الأصول العظام، hundeewwan gurguddoon isiidha، التي بعث بها الرسول صلى الله عليه وسلم، ka ergamaan ittiin ergame. وعنها يكون السؤال في القبر، wantoota sadeen kanarraa taya gaafiin qabriillee. وبتفاصيلها، adda babaasanii beekuu isiitiin، يتعلق الثواب والأجر. Mindaa fi galannillee isiitti rarra'aa jedha. Duuba abbaan kitaaba kanaa Rabbi isa haa waffaqu, kitaaba ofii basmalaan jalqabee hamdalaa Rabbii guddaa itti aanse. Erga kana hojii lamaa gara Rabbii irkise. Tokko wabihi tawfiiq jedhe. Rabbuma guddaa haqa gaxxamuu irra barbaanna jedhe. Kan lammataa waminhul i'aanatu jedhe. Rabbuma gargaarsifannaan keennaa jedhe. Tawfiiqa jechuun Rabbiin gabricha waan laaftuudhaaf mijeessuu. Amrii laafaatti gayuun waan hunda keessattuu tawfiiqa Rabbii barbaachisa. Gargaarsi Rabbii Rabbiin gabricha waan inni yaadetti isa geessuudha. I'aanaa fi tawfiiqni garaagarummaan isaanii, i'aanaan yookaan gargaarsi meeshaa waan hajamanittiin gayani, meeshaa waan hajamanittiin gayan Rabbi namaa kennu. Tawfiiqa jechuun hamilee bakka gayaniiti. Kanaaf i'aanaan waan wahittiin gayani jechuudha. Tawfiiqni bakka itti gayani jechuudha. Booda kana abbichi kitaabaa shahaadaa tawhiidaa itti aansee, Nabi Muhammadiifillee ragaa bayuu itti aansee, Nabi Muhammad gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti jedhe. Erga kana waajiba waan tahe adda babaasee wayta himu, wanti beekuun dirqamaa waa sadii jedhee, wantoonni sadeen beekamuun nama hundarratti dirqamaa suni waa lamaan hubatama. Tokko waajiba qajeelaan dirqama tahe jechuu. Ka lammataa wantoota qajeelaan yaachisoo tayani jedhee dubbate. Waajibaata wayta jennu jamciidha, waajiba hedduudha. Waajiba jechuun ajaja shari'aa ka shari'aan namarra barbaadde hojjachuu murteessitee, isaan waajiba jedhan. Waan shari'aan hojjadhaa jettee murteessitee sin nama ajajjeen waajiba jedhan. Muhimmaata waan nama yaachisu jechuun ammoo waan ulfaataa, waan kabajaa qabu jechuudha. Wantoonni sadiin abbaan kitaabaa dubbate kuni gabrichi Rabbiin beekuun, amantii isaa beekuun, nabiyyii isaa beekuun kuni waan namni hundinuu itti cinqamuu qabu, humna ufii dhangalaasee baratuu qabu, yeroo ufii irratti gubuu qabu. Isiin suni waa sadi. Waa sadeen san gabrichi Rabbiin beekuu, amantii ufii beekuu, nabiyyii ufii beekuu jennee dubbanne. Sababni isiin dirqama yookaan yaachiftuu taateef maali yoo jedhame, Rabbituuyyu jinnii fi insiillee akka Rabbiin gabbaraniif uume, ittillee ajaje dirqamaan. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun jedhee himee, yaa ayyuhannaas u'buduu rabbakum, yaa ilma namaa gabbaraa Rabbii keessan jedhee ajaje. Kanaaf jecha bakkeen dirqama irraa fudhannu Rabbi sababa ilma namaa uumeef ibaadaaf tayuudha. Ammas itti ajajuu tayuudha. Kanaaf wantoonni sadiin kun dirqama jenna. Ibaadaan waa lamaan dubbatamte bakka kanatti. Sadarkaan isii ol fuudhame. Tokko hikmaan Rabbi jinniif nama uumeef ibaadaafi jedhamee ibaadaan sadarkaan isii ol fuudhamaadha. Ka lammataa Rabbiin itti ajaje, yaa ayyuhannaasu i'buduu rabbakum, Rabbii keessan gabbaraa jedhee itti ajaje jechuudha. Aayaan duraa nuti wanni uumamneef Rabbi gabbaruufi jechaa nuu himti. Aayaan lammataa nuti wanni ajajamne ibaadaatti jechaa nuu himti. Booda kana hikmaa Rabbiin nama uumee fi ajaja Rabbii keennaa kana jala deemuun waa sadi beekuu irratti dhaabbata. Wantoonni sadiin suni kareefu dubbanne sani. Gabrichi Rabbiin gabbaruu ka ibaadaan taatuuf Rabbii guddaa qofa tahuu jechuudha. Ka lammataa sifa itti gabbaran beekuu, akkaataa ibaadaan sun itti argamtu jechuudha. Kan sadaffaa nama Rabbirraa namatti geessu san beekuudha. Aqliin ilma namaa Rabbii ufii kophaatti beekuu hin dandeettu. Nama isii qajeelchu barbaaddi. Namni isii qajeelchu suni nama Rabbirraa ajaja yookaan ergama itti geessu sani. Kanaaf hundeen sadiin kun wanti isiin itti nu qajeelchitu gabbaramaan Allahan tahuudha. Ibaadaan ta ilmi namaa uumameef, ta ilmi namaa itti ajajame, akkuma Rabbiinuu wamaa umiruu illaa liyacbuduu ilaahan waahidaa jedhe. Sifti ibaadaa sanii diinaadha ka Rabbiin ittiin na gabbaraa jedhee gabroota isaa ergamaa itti erge. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil caalamiin. Jedhi yaa rasuula, jiruun tiyya, ibaadaan tiyya, salaanni tiyya, duuti tiyya tama Rabbii caalamaati jedhi. Namni Rabbirraa namatti geessu sun ergamaa Rabbiiti. Rabbiin suura Maa'idaa aayaa 99 irratti dubbatee maa cala rasuuli illa albalaaq. Ergamaarra homa takka illee hin jiran itti geessuu malee jedhee dubbate jechuudha. Darsiin teenna ta'arraa asuma dhaabatti. Darsii itti aantuun haga walitti deebinutti nagaha keessa jiraadha. يا رب صل على النبي وآله ما فاض نبع بالجداول أو جرى.